Seenu jinniin hin seentu. Laa tajaaluu buyuutakum qubuuraa, mana keessan qabriin godhina, itti salaataa. Salaata masgiida salaattu kana gize gizee gartee rakaa lama sunnaa mana keetii salaati. Mana kee qabriin godhin. Kana siin jetti shari'aan. Idan mana gartee suuratul baqraan seenuu didde. Suuratul baqraa yoo naquu didde. Maaltu sii seena ree? Ibliisii fi sheexaanaa sii seena kaa. Maarreen gaggabde. Jaartiin maarree taate. Ilmaan ni baaraganii. Jaartiin tiyya maarree taate. Jaarsi kiyya akkana ta'e. Jaarsi kiyya waswaasaatti jira. Jaarsa kiyya quraanatti qaraa. Jaarsa kee kan salaanne quraana maalitti qaraan? Jaarsa kee kan salaanne, jaartii tee tan salaanne maalitti qaraa, maal godhanoo? Maali boleeso, deemaa kara kitaaba rabbii deebi'a. Kara quraanaa deebi'a boleeso. Mana keessan suuratul baqraatti qaraa. Itti bani gartee. Salaata salaata. Siifi jaarsi kee salaata salaataa ilmaan keetii hojii. Akkana hiraari nuti rabbiin maaluma maaluma gartee teenya tuni teenya tun jijjiiramuu diddee. Eessa jijjiiramta? Atuun jijjiiramne, maa jijjiiramne? Salaata rabbii salaatte hay jijjiirama sirraa barbaadan godhu jirtaati. Jijjiiramni jabaan ati godhuu qabdu sigalee yoo duraan mana salaatte masgiida geessuu, salaata yoo duraan hin salaanne salaata salaatu. Ghayyir nafsaka, ati jijjiirami dura, change jaabarsanuu gala jijjiirami. Ati atuu yoom jijjiiramte? Jijjiirami boleessoo, toobadhu, gama rabbii deebi. Wa'amur ahlaka bissalaati wastabir alayha. Warra kee salaata tagaj, ilmaan kee, jaartii tee, maal kee, jaarsa kee, ilmaan kee salaata tagaj. Hin taa'ini afaan tuultee, afaan tuultee hin taa'in. Deebi'aa gara gartee rabbi, gama rabbi haa deebinu, gama rabbi haa deebinu. Dhiisaa salaata kana, deemaa dhiiroo gartee salaata. Walaa kan North Ameerikaa jirtu, walaa ka Awustiraaliyaa, Awurooppaa, maali maali, biyya Arabaa jirtu, ka biyya jirtu, ka biyya Afrikaa bakka jirtu, silaa waruma afaan kana dubbatu dubbachuu jira nuti. Galee yoom jijjiiramne boo nuti? Hal ghayyarnaa anfusanaa? Lubbuu teenya jijjiirree jirra nuti? Inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bianfusihim. Ummata tokko Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rakkoo isaan keessa jiran, balaa isaan keessa jiran irraa jijjiiru. Hattaa yughayyiru anfusahum, gartee hanga nuti if jijjiirrutti, if jijjiirree nuti jijjiirama agarsiifne hin garsiifne. Hin garsiifne. Salaata duriis numa burreessina, arallee numa burreessina. Durillee jimmatuma salaanna, arallee jimmatuma qofa salaanna. Haaya boo, hariifa. Hariifa namaa. Durillee guyyuma jimmataa qofa salaanna. Arallee guyyuma jimmataa kana qofa salaanna. Durillee salaata ni burreessinaa, torbaan tokko salaannee torbaan tokko dhiifna, arallee torbaan tokko salaannee torbaan tokko dhiifna. Zuurii yoo salaanne asriin hin jirtu. Expired taate. Oo asriin dabartee nurraa dhiis, bakka makriibumaa fi shaayii salaanna. Kasubii gartee hirribaan dabarsees beekaa qaatiraa bulee oo subiin kuttee zuurumarraa eegale. Wahaakadhaa yalcabuuna bisalaat. Akkana salaata taphannaami. Akkana salaata taphachuutti hin jirru. Irra gartee tooppiin hariiroon ati rabbii wajji qabdu billaa aleeka. Tana salaata. Salaata. Gaafa ati salaata dhiifte si hariiroo tam gartee haaliqa keetii hojii qabdaati. Muramte, citte. Cittee calleentee cittee kutte. Kutte. Rabbiin maaree na godhe. Rabbiin kiyya maaree maal si godhe? Rabbiin boleessu fayyaa sii kanne, kaleentee fayyaa, onneentee fayyaa. Egaa namticha tokko jaan gartee ijji isaa bal'aa. Laal. Ijji isaa bal'aa, harki isaa lachuu laamshee jira, miilli lachuu laamshee jira. Taa'eeti alhamdulillah alladhi afaani je. Rabbii gartee rabbi galannee haa ga'u jeboo, rabbii gartee nama hedduu mokkore kaan nam mokkorin. Nama hedduu waan adda addaatiin mokkore kaan rabbiin kiyya nam mokkorin wii bariyyan qabu. Harki isaa laamshawa, miilli laamshawa. Yoo si taate akkam? Gurbaan ajaa'ibee gisee inni akkas ta'u, hayboo ati kun hojjaas hin qabdu, harki keetis laamshawa, miililee laamshawa. Maal gartee alhamdulillah jettaa? Arraba gartee Rabbiin zikrii godhu naa kannuun alhamdulillah jeen boo. Namti nuti war fayyaa qabna, ija lameen qabna, onneen teenya fayyaa ka chaarjii gartee maallee wanni gartee egaa feekatti wanni hin godhin ittiin gaxxamiin. Onneen teenya fayyaa qabdi, kaleen teenya fayyaa, miilli keenya fayyaa, fayyaa guutuu qabdi. Taa'ee duuba gartee oo Rabbiin maal na godhe, oo Rabbiin kun mee yoon akkanne maal qaba ja'a. Taa'ee si kannaa salaati boo dura dhamaa salaati gowwaa. Egaa salaati, salaata maal akkanne eessa yoo si kanne ifa laaqtaati salaataa hun salaattu Rabbiin hin beeytu. Si kuchiifti duniyaani boombiidhaa si dhooti, si dhooti. Obsa kam qabdaati? Si beeka Rabbiin. Anna kanneen waan allaalle silaa masgiidaas ni ijaara. Dura salaatu jirtaati, masgiida kam jaarta? Si galee, masgiida kam jaartame? Masgiida hin jaara jee barbaallama seera sanuu. Silaa masgiida illee ni ijaara, silaan akkanne an tokkoffaa masgiida hin jaara. Way abeetu shat gartee namni jeesan. Way kijiba. Kijiba bar yaaboo inni afuufu bar. Mee dura ni salaattaa? Mee dura masgiida gandaa kana dheeytaa? Nuuf jaarta gaafasi. Dura mee masgiida dhaqeeti. Egaa dura masgiidaan jaaran. Egaa akka ajaa'ibaatti minxaafa akka ajaa'ibaatti bitas. Mee anumatti haa kannu silaa. Silaan akka inneetuma na laale maal silaa lawa. Rabbiin bar haaliqaa bar makluuqa seete. Si beeka waan ati ta'a odoo duniyaa irraati hin dhufne, waan ati gootu beeka. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal taate obboleessoo. إذن وربنا يمدح نبيه إسماعيل. ربي سبحانه وتعالى نبي الله إسماعيل ويتفارس مالجي رجيفر وجلت. قال قال الله سبحانه وتعالى: واذكر في الكتاب إسماعيل جي. واذكر يا إرجما خي مي يا ددو يا ددو ركري في الكتاب إسماعيل، كتاب إسماعيل، إنه كان صادق الوعد، أكم بلما بوت، وكان رسولا نبيا. صادق الوعد، بلما بوت، وكان نتي رسولا نبيا، غرتي إرجما نبي، وكان يأمر أهله بالصلاة. أسيبكينو تفهم. وكان يأمر أهله بالصلاة، والرئيس صلاة تجج خي صلاة خا صلاة خاجول. أبا كان غرتي إسان godhu kana arra arra arran galtuuf abbaa subii salaataa ja'uun, abbaa kara masgiidaa ja'uun, abbaa kaanuun garteeni salaannaa ja'uun arra yoom itti dhagayama? Ijoollee gaafa gizee guddatan, way abbaan keenya silaa akkas nu godhu baate silaa arra eeysa jirra ja'an jechuu. Gaafa gurguddatanii dubbiin galteef lannoo namni kun bilchaachaa deema. Gaafa xiqqaa gartee numa lola. Saama 10, si'ama 13, si'ama 12, si'ama 14 numa lolti. Maaluma salaata jee kafnu godhee, abbaan keenya kun kafnu godhee jedhan. Salaata, salaata, salaata. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. شوف أبان المو غرتي وكان يأمر أهله بالصلاة يا ربي سبحانه وتعالى. أين نبي الله إسماعيل عليه نبينا الصلاة والسلام. إذن ilmaan kee salaata ta'e obboleessoo maal taate? Ati salaati, ilmaan kee salaata ta'e, jaartii kee salaata ta'e. Ati hin salaattu, jaartiin hin salaattu, ilmaan hin salaatan. Siif jaartiin hin salaattanii ilmaan keessan irraa salaata eegdanii? Awa ijoollee tana mee Rabbi haa qajeelchu, mee Rabbi, mee Rabbi kadhadhaa, mucaa salaati jaan. Ammaa ifiini salaata, ijoollee tana takkaa salaatti dhageejine. Awa ijoollee salaataa jaan eega isaan gurguddatan booda itti dhufnaa. Eegisaniis eega isaan haraamuu baasan booda, eega isaan gartee sinnul buluug, yeroo itti shari'aan itti si ajajje tanarra maal gartee wanni goone eeg itti dhufna duubachi. Idan duuba waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi rabbal izzati wal jalaal maal jee? Luqmaan irraa wayta dubbatu, Luqmaan alhakiim ahadu saalihiin, innahu qaala liibnii, ilma isaatii waan jeen: يا بني أقم الصلاة. شوف، يا بني أقم الصلاة، صلاة dhaabi yaa ilma kiyya, yaa ilma kiyya, صلاة صلاتي. شوف شوف لقمان الحكيم، سورة اللقمان آية 17 irratti: يا بني، yaa ilma kiyya, yaa tokkicha kiyya. Yaa takkittii tiyya, yaa intala tiyya, aqimi salaata, yaa ilma kiyya, salaata salaati, salaata dhaabi. Iqaamatu salaat, salaata dhaabi. Salaata dhaabuun arkaana isaa, waajiba isaa, sunana isaa, udu'a tolchitee, waa cufa gootee salaata Rabbii salaatu. Hariiroon tee Rabbii hojji gartee jabaa cimti. Mootummaa teenya akkana, mootummaa teenya ni jabeessina, mootummaa teenya cinaa dhaabbanna, mootummaa teenya akkana, maarreen keenya akkana jechaatuma ooltu. Akkuma jechaan ooltu atu. Egaa waan inni fedhe ni goona, cinaa jirraa, si cinaa jirraa, kursii si jala qabnaa, wamaa ilaa daalik. Afaan warra siyaasaa san ni beektaa matu. Afaan warra siyaasaa, mootummaa teenya takkana, mootummaa teenya cinaa jirraa, mootummaa teenya dura duunaa, mootummaa teenya kursii jala qabnaa, mootummaa teenya minaamin. Egaa Rabbal Izzati wal Jalaal waan siin jee, salaata salaati, ibaadaa godhi. Waan biraan irra dhiisi hin jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Salaatuma salaati malee waan nyaattuu fi kanaan yaaddawin. Eenyu reboo kana boo afaan kana gartee, eenyu akka inni nyaatu godhe? Isa sii qopheesse inni gaafa miree gaafa ati salaatte. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا لا نسألك رزقا لا نحن نرزقك. Mee salaatii akka ati Rabbiin si soorre garta. Yoon salaannes kun osoo nyaachisumatti hin jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, nyaachumatti hin jirtu. Obboleessa, billah aleek, kan salaanne na gartee nyaachutti hin jirtu. Nama salaatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nyaata dhorkaa? Gabras gabricha isaa beeleessa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabricha isaa ka salaatuuf, ka salaata shanan isaa salaatu beelaan du'a? Egaa obboleessu, abadan abadan. Idan yaa bunayya aqimi salaata, yaa ilma kiyya, salaata dhaabi, salaata salaati. وأمر بالمعروف, gaaritti illee nama ajaj, yaa ilma kiyya. ونهى عن المنكر, badiirraa nama dhork, yaa ilma kiyya. واصبر, obsi, على ما أصابك, waan da'awaarra si rakkoo sirra dhufturrallee irratti illee obsi, salaata keetii irratti obsi. Akkanatti gorse Luqmaan. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi maal jee? مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7 سنين. Joollee teessan isaanii ama 7 salaata ajaja. Maaliif gartee ama 7 salaata ajaja jetti shari'aan islaamaa tun? Ama 10tti maaliif irratti tumaa jetti? Ama 7 ijoolleen dilii qabdi. Ama 7tti ajajaa, ama 7 ijoollee waa cufa adda baafatte. Yumayyiz tamyiz, waa cufa adda baafatte. Ama 7tti ijoolleen. Salaata kana trainingiidhaa haa salaata eegaltu. Ijoolleen ama 7 salaata eegalte. Taama 10, 8, 9tti soomana soomantu. 30n soomanti. 30n soomanti. Ijoollee xiqqishoo soomana za'aa 1, za'aa 2 faa. Sigalee wanni gartee ashaangulliitii xixiqqoo tana gartee itti kannanii sahaabaan tataphachiisaa hanga daqiiqaa 30. Sigalee za'aa 1 faa, za'aa meeqa faa soomansiisan. Trainingii wanni kun. Ursoo maasalxanyaa bar, maasalxanyaa raba. Ama 7tti salaata ajaja. Waa cufa adda baafate. Uduu barsiiftee, salaata akkanas salaatan jettee salaati. Konnooji salaati. Uduu adduu salaati. Akkana udu'atan. Akkanatti gartee qulqullina kee eeggatta. Itti himta. Ama 7tti مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7 سنين. Ama 7tti. واضربوهم عليها وهم أبناء 10. Isaanii amata 10 irrattumaa. Irrattum. Shafshaf godhi. Salaati. Eeggadhu salaata. Ati gizee mucaan ama 15 ballaqe. Khalaas, waliifii foofata salaata isaa. Jalaa hafte ati. Ama 15tti, 18tti mucaa salaati, muciyyoo salaati, maarree salaati. Taphatta wallaahi. Ni taphatta wallaahi. Laala dhume. Wooma shari'aan jettu kana osoo namni jala deeme. Tara ajabal ujaab. Wooma steppii isiin siin jettu. Sigalee? Maal jee Rasuulli? ألا لا يدخلن الرجل على المرأة jee bar. Aboo gartee dhiirti dubartii irratti ol hin seenin. Aboo dubraa dardarri walitti hin laaqamin. Maaliif jetti shari'aan? Ni beeka kaa Rabbii uumee beekaa bar. Isa nu tolcheef nu beekaa bar waan nuti taane. Hadhooyinee. Galee dubraa hojii gartee mana tokko kalwaa seente jechuun bar halaakaa bar. Sheexaanu saalisuuma sadaffaan sheexaan hafiishkaa afuufu. Badaa jechuun sheexaana hamaa. Idan maal jechuun irratti ol hin seeninaa eega jaan ol hin seenin. Walitti hin laaqaminaa walitti hin laaqamin nagayni bahee jechuun mujtamaa hawaasni nagee harkate. Idan gartee wanni zinaa babal'ise. Sigalee ikhtilaaxu beeyna rijaali wan nisaa. Akkasii bara. Zinaan babal'atee jaartiin namaa namaa hojii gartee teessee afaan kaayattee shiishaa gartee dhugaa walin laaqamanii warra barcaan gosa biraati jedhanii sigalee eega walin laaqamanii daaraa ta'anii mirqaananii onni jaan booda gara badii biraa. Alaysa kadhaalik mujtamaa hawaasni kana badeemi. Sigalee wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum balaa isin tuuyte harka keessanii fiddan. Akkanaa ilmoon natti hafee deemtee firraa baafti. Maarree maarree natti gara gartee hunoo. Ikhtilaaxa walitti hin laaqaminaa jette shari'aan hayyee walitti hin laaqamu. Dubartii irratti ol hin seeninaa hayyee ol hin seenu. Eenyu fudhataree akkas? Ilmaan keessan amma torbatti ayyajaa amma torbatti ayyajuutti hin jiru. Galee? Ilmaan keessan amma torba salaatatti ayyajaa no salaatatti ayyajuutti hin jiru. Itti dhiifna. Wakaan nama akka gartee gurra numa dhageenya masgiidattis numa dhageenya. Intarneetis numa dhageenya namuu. Ijoollee teessan amma torba salaata ayyajaa. Ifiifuu ifiifuun salaatuu salaata ijoollee ayyajaa. Isiinuu salaattuu salaata ijoollee gartee amma torbatti ayyajji. Adaa musiiba. Kana duuba achirraa garte rabbii maaree nu godhe biyya tana nu fide ilmaan nu jedhan maaree ta'e maareen akkana ta'e wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayaafu an kathiir. Balaa isin tuutu harka keessanii fidattan. Dhugaa harka keenyaan fidanne waa cufa. Ama torba tayyajaa hin ayyajne. Ama 10 irratti tumaa irratti hin tumne. Ama 10ttis ama torbattis hin salaatu mucaan. 10ttis hin salaatu. 14ttis hin salaatu. 18 gizee gartee 15 ballagee shari'aa islaamaatti. Andareejiin islaamaa dhiiraaf ama 15 gadi. 15 ol gartee overeejii. Overeejii islaamummaatti. Kalaas. Ama 15 ballagee gurbaan. Dubartiin feetu ama 9tti dhiinitti dhufee ama 10tti dhufee 11tti dhufee 12tti dhufee 14tti dhufee ballaqtee dhiinitti dhufnaan. Akkasi. Andareejiin faranjii immoo 18 gadi dhiiraa fi dubartiifis. Ka dimokiraasii jechuudha. Andareejiin dimokiraasii jechuudha. Faranjii miti. Dimokiraasiidha. Andareejiin dimokiraasiidha 18 gadi dhalaa fi dhiiraafis dubartii fi dhiiraafis. Ka shari'aa immoo gartee dubartiin dhiiritti dhufu. Gaafa dhiiritti hin dhufin andareejii. Gana. Gaafa dhiiritti dhufe ofareejii dhumatte. Ballaqtee jirti. Ka dhiiraa ama 15 alaas overage dhumatte. Kanaaf maarreedha. Dhalaa xiqqoo kanneenii maarree maarree mintiqishoo akkas. Wadribuu aleeyhaa wahum abnaa'u ashara siniin. Ama 10tti irrattuma. Wafarriquu beeyna almadaaji adda baasaa ammaas. Ijoollee adda baasaa. Ama 10 gizee ga'e adda baasi. Isaa ama 10 adda baasi. Ijoollee dubraatii wajjin raffisin. Hada mamnuu. Dhoorkaa jechuudha. Dhoorkaa. Sheyxaanni laaladhu obboleeyyan lama wali kaasa. Nam meeqaa obboleettii irraa dhale boo? Obboleettii ulfeessa hin jiru. Bash bash sii lakkooyna. Hangan qabuun siin jee obboleessoo. Hangan qabu ka gartee obboleettii ulfeesse. Wahaakadaa mee laali obboleessoo shari'aa islaamaa tana laali mee. Mee sammuu nagayaatiin caqasi. Sigalee? Wahaakadaa. Ijoollee xiqishoon gartee wayita isiin masgiida dhufte gartee salfii duraarraa ari'anii gartee gabbaasan. Dhugaa. Hadiisni da'iifa obboleessoo dhaa dhaabbattu ijoolleen haqa qabdi. Illaa bikka imaamaa qofa. Bikka imaamaa san gartee namni quraana beeku namni ilmii beeku imaama gartee wanni godhuudhaaf haa dhaabbatu. Hanga imaamni yoo duraan jiraate bikka tana gartee bikka imaama dhiyaatu. Falyaliini gartee natti haa dhiyaatu ulul ahlaam warri aqlii qabu warri gartee beekumsa qabu jedha rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi imaama. Kana achitti gamaa gamana gartee salfii duraa ijoollee yoo dhaabbatte keessa ari'uun hin jiru boo. Da'iif hadiisni ijoollee ari'aa jiru. Asalaattu ijoolleen, ijoollee adaba qabduu jira, ijoollee gartee naamusa hin qabnes masgiida fidanii akka maraataa fi ijoollee masgiida gartee irraa fageessa hadiisni ijoollee numa jira. Aja'u saniis gartee tuqa qabaa immoo ijoollee adaba. Ijoollee adaba barsiisaniiti masgiida fidan. Ijoollee iyyaa ooltus masgiida fidan. Idan wafarriqu bayna almadaaji, mee bikka tanaas ilaali abbaa. Adda babaasaa, ciisiinsatti adda baasaa, ijoollee ama 10 geenyaan adda baasi. Adda baasi, kophaa raffisi. Wahaakada. Taphatin abbaa. Dubbiin hedduu khaxara. Dubbiin hedduu khaxara. Dubbiin hedduu gartee hamtu. Idan duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi eega gartee wallaalummaa gartee haadhaa fi abbaan qabanirraa jahli ajaa'ibaa, attalaa'ubu bisalaat, salaata taphachuu, manni guutuun salaata taphachuu, abbaan salaata taphachuu, haati salaata taphachuu, ilmoon salaata taphachuu, mana kana kheyrii tam keeysa agartaati? Mana kana sheyxaana ibliisii keeysa gala. Sigalee mana sheyxaanaa tahaa jechuudha. Mana salaanninii fi quraanni keessa hin jirre eenyu keessa qubata? Oo sheyxaana jeekaa, oo ibliis isaa keessa qubataa jechuudha. Kanaafuu wal halaakuun gaarii miti, jara keenya. Akkasii insha Allah rabbi jee tafsiira ni eegallaa bi'iznillaa yoo rabbi jee, yookaan boruu eegallaa yookaan iftaani. Warri gartee salaatarraa waan biizii nama godhaa waa hedduu, alaarmii, alaarmii irra guuttadhu salaata. Alaarmiin rabbii subhaana wa ta'aalaa godhe luku, lukuun gartee salaata gartee ni iyyiti. Wayita lukuun iyyite salaanni ga'ee beek. Leeyliidhaaf ni iyyiti, akka salaata subii gizee dhiyaatte ni iyyiti lukuun. Ganama kana odoon hadiisa kana akkana laalu jiruuti, wayitas azaanuuf daqiiqaa waa xiqqoo hafte lukuun iyyite. Sigale laa tasubbu dihka jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamaa, laa tasubbu dihka, lukkuun arrabsina, fa innahu yuuqidu lissalaat, salaata irra nama kaasa, salaata irratti gartee isin kaasa. Utuun akkana laalu bar salaata subii dura hadiisa kana wanni jedhu, fa innahu yuuqidu lissalaatii tana gartee odoo wanni eju jiru lukkuun sadii afur iyyite. Sigalee lukkuun magaalaa maal gootiree? Baadiyya jirti abbaa kiyya, baadiyya jirti, magaalaa gartee hin jirtu. Ati yoo isiin lukkuun hin jiraanne, ati alaarmii moobaayil kee irra guuttadhu, yeroo azaanaa jechuudha. Alaarmii tee irra guuti boleesso. Egaa ifittiin taphatina jarana, gartee salaataan addan bayina aboo, salaata, salaata, salaata. Wanni Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi akhiiran dhaame duniyaarraa wayita deemu asalaah, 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 wamaa malakat aymaanukum jedhe. Salaata adaraa, salaata adaraa, salaata adaraa, gabra isin harka jiru adaraa jee duuba. Idan da Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi dubbiin salaata akka malee jabduu ta'uurraayi salaata adaraa, salaata adaraa jedhe. Obboleesso, yaa ummata keenya, wallaahi milkiin teenya sigalee tujjaarummaan teenya, tujjaarummaan qalbii, tujjaarummaan maallaqaa, tujjaarummaan cufti maal yooniin salaataa oliin. Gaafa salaata hin qabne gartee nurra warri faqiirri gartee sigalee ka qoomii teenyaan jirtu beekadhu. Akkas akkas. Insha Allah warri nu jaalattan, rabbiin isin nu jaalattaniif isin haa jaalatu. Baarakallahu fiikum, jazaakumullah khair jazaa. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Jabaadhaa. Insha Allah boru walitti deebinaa biiznillah yoo rabbi fedhe. Akkas insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nagayatti.